warri si ajjeesisee fi si ajjeesee mucayyoon ergamtuun isaanii basaastota isaaniin dhugaa haguuganii maaf dubbattanaan jedhu kan si ajjeesanirra maqaa si balleessu. Haqa Haacaaluu Hundeessaatiin wal qabatee ergaa haati manaa Haacaaluu Hundeessaadhaa kaleessa dabarfatteedha. Mi'a haga tokko waliin dhageeffanna. Akkasuma daa'imman Haacaaluu Hundeessaadhaa gartee yeroo isaan iskiriinaan as bahanitti namoota hedduu kan garaa booressa jechuudha waltajjii Haacaaluu Awwaalaatii irratti. Akkasuma namoonni hedduun badhaafamtoota achirratti badhaafaman hunda nuun dhiyeessine kan jedhu viidiyoo edaa keessatti jechuudha. Meeshaanis haga tokko isiniifin qooda Rabbi Rabbi Mobaala Biraayibaa gara deebiidhaan gara chaanaala kiyyaa dhuftan isiniin jedha. Waa'ee Haqa Haacaaluu Hundeessaa kana keessa iccitii hedduutu jira. Iccitii Oromootu jira. As keessatti iccitii gartee Oromoo wal nyaachisuudha. Iccitii Oromoo gartee kutaadhaan wal nyaachisuudha. Iccitii Oromoo ittiin qoqqooduudha. Haacee galaafatanii maqaa balleessuu akkasuma ajjeechaan akka Haacaaluudhaa kun jechuudha. Namootuma bebeekamoo gartee Oromoo fuula dura jiran qofa nama meeqaatam tartiiba tokkoon jechuudha. As keessa dhugaa hedduutu jira waan ta'eef jechuudha. Jechuun nama hedduu ifachiisaati jira. Haacaaluu Haacaaluu jechaa maa oolan inni kaan inni namaan addaa jira. Waan isa namaan adda godhu dabara dubbatee ture jechuudha maammoo gadaa jechuudha. Kanaafuu haati mana Haacaaluu Hundeessaa jechuma isii kana namoota ifatanii ammuma irratti barreessan namoota gartee qaanyiin beekne meeqatam argaati jirra jechuudha. Maal dubbataa oolti? Maal gartee walaloo qaraa oolti? Kan jedhu garuu ammoo haati mana Haacaaluu waggaa waggaan miti guyyaa guyyaadhaan dhugaa dubbachuu fi haftee Haacaaluu keessaa jechuun fira isaa guutumatti saahibban isaa ta'u guutumatti jechuudha. Namni haga haadha manaa Haacaaluu haga ammaatti dhugaa isaa lallabaa jiruaniin agarre garuu tiyyaa jechuudha. Dhugumatti jechuudha haati wabiidhaa dhugumatti dubartii jajjabduudha. Keessattuu eda kan isiin dubbatte ifaa bilisatti waa'ee dhugaa Haacaaluu irratti ifaa bilisatti waan isiin dubbattetu jira. Akkasuma daa'imman isaa kan namoota hedduu garaaruudhaan jechuudha. Ammas namoonni hedduun artistoota badhaafaman artistoota gartee tokkoffaa ta'uudhaan filataman hunda maaliif nuuf hin dhiyeessiniidha komantiin namoota tokko jechuudha. An jechuun viidiyoo gabaabsuudhaaf viidiyoo guutuu isaa fakkeenyaaf Haacaaluu irratti maxxanfameetu jira achirra guutuu isaa dhaggeeffatamu. Viidiyoon gartee gara sa'aa sadii kan deemudha. Viidiyoo dheeraadha kan keessaa muraasaadha. Haa ta'uutu ammoo artistoonni gartee tokkoffaa ta'uudhaan filatamanii artistii cimaa bara kana Galaanaa Gaaromsaa duraanu haqa isaati jechuudha. Akkasuma artistii cimtuu bara kana ta'uudhaan ammoo Ilsaa Nuguseeti jechuudha. Wallee filatamaa bara kana jechuudha. Yoo san geeta'u bulloo abbaa fedheeffachiisuu danda'a. Dhiyoo tana basaastonni jechuun akkamitti gartee fardaas sirba yookiin ammoo akkamitti gartee nama dhuunfaadhaa faarsaa jedhee Oromoo irratti oofaa turan. Akkasuma sinimaagiraafii jechuudha filatamaan Shimallis Taaddalaa jechuudha. Qindeessaa muuziqaa filatamaa Anteenaa Tafarraa daayirektara filatamaan Amansiisaa Ifaa. Akkasuma artistii haaraa filatamaa Milkii Jamaal. Awaardiin Haacaaluu kun biyya san keessatti awaardota afaan Oromoo keessaa isa gana awaardii maaloo awaardii maalii turisimii maaliitiin turisimii maalii ispoonsara jinnii maalii awaardiin Haacaaluu Hundeessaa ta'ee jira. Tola hayyame ergaa haadha wabii fi akkasuma daa'imman Haacaaluu Hundeessaa. Warri si ajjeesisee fi si ajjeesee mucayyoon ergamtuun isaanii warri xiqqaa hanga guddaa waa'ee ajjeechaa kee beekan dhugaa kee irra ciisan uffata keessatti kan maraatan gaaddidduu isaaniin kan rifatan kan dhaabbitti du'an jiruu fi jiraachuun kan jalaa bade nagaa akka hin qabaanne halkanii fi guyyaa akka boqonnaa hin arganne sirriitti beeku. Haacee ajjeesnee kaayyoon keenya nuuf milkaa'a jedhanii yaadan uummata abdii kutachiifna jechuun ofii abdii kutatan uummata miliyoonaan lakkaa'amu keessatti keessattuu daa'imman reefuu dhalattu keessatti siidaa taatee onnee keessaa akka jirtu yeroo beekan kan maraatan manni haa lakkaa'u. Yaa warra gantuu fi yartuu kan Waaqayyoo kabaje namni homaa gochuu hin danda'u. Maaf dubbattanaan jedhu akkamittan dubbii dhiisaa? Maaf gaafattanaan jedhu akkamittan gaafii dhiisaa? Acee koo sin dhabee, dhugaa keetu badee, utubaa kootu jigee, mana kootu diigame, agartuu kootu badee, ijoollummaa koon dhabee, gaafii ijoollee keen deebisuu dadhabee, kanaaf gaaffiidhiin anis deebii dhabee. Kan siniif hin galle tu anaaf galuu didee waan beektan qabdaniifus sobni soba sinitti fide garaadhaaf jiraachuun onnee keessa miidhe sodaa keessanitu naaf galuu didee namni akkamitti of dhokotee miira isaa sobee jiraata dhugaa simachuu dadhabee of miidhee jiruu filata dhugaatu isin jidduu jira of sobuun isin baasu beekaa dhugaa acee dhoksuun keessan har'as borus gara fuunduraas inuma isin diiga. Hundi inuma ta'a guyyuma eeggata baay'een biyyee ta'ee biyyee dhuma nyaata kan afaan qabatee taa'u gaaf tokko inuma dubbata hin bubbula malee haacee koo dhugaan kee yoom dhokata.
Hacheko anafe nyumtu kulkulumiti. Yero darbis dupadera amas nandupada. Amadugan sabauti dupiko nisu. Hacheko anafe nyumtu kulkulumiti. Mutimma ni saatawu. Warrimiti mutumma. Uga hache warribiktan nubasa. Ajesa fi ajesi sa esa seraf nufdiesa. Kulkuluta ukesa nufmerkanesa. Riptani ta unkesa nama gumata ukesa nufibsa. Hacheko sila yona ososi tate. Bola meka kote muka meka bate. Lugabar bachu daf meka kufte kate. Gotumma namumma ofitama namumma. Lugumma wae bae enu agar siste enu bar siste. Kansif katu hinjiru hacheko mamarate chiste. Nun ibidda safa kesatinu iste. Hacheko ananna ajesu biyitin garu nagayin argatu. Akuma nanjete irgati dabarte. Wanta nefi wanta ajru undike sani bektu. Kansi ajesani ramakasi balesuf. Michayyo irgamtu sani bilisa basuf. Waba yegodani lugake doksuf. Hache manafu te bate jidani. Akatan nama ajesu kane chula. Hacharu kufamiti. Abjabbaru sen sora. Mucaarti sigarta finfinne kesta jesan cha walla gasan jechura akasuma ta abjabbaru senis bar kana jese akasuma garte mati tibilbilu dubartida acalu nde sasi akasuma garte kambira jiru intalti san jechura echun kana cala le garte na mondi wan kana akata akamita katamelle be kujiru ammo wan kana kamburan wan aka garte makaballe si addada wan aka bilginati worqab san jechura bar sora san fa mucaaf finfinne ti ajesan san fa jechura afaanu bahaniitin garte jechuun dubarti waliin buleetin dubarti tojjeese haga jedhan takkachuun shaawar inumaa shaawari keessatti jeefte yoo haga jechuun waan akkanaa kana jechuun bakka waan akkanaa kana wal qabsiisan jechuudha. Maybe an jechuun namoonni nama qalu kunniin dubarti ta'a naaf hin galu waan bujaajii akkanaa kana ammoo ka biraa hoo kanuma jalaa akaafa jechuun kan faana balleessuudhaaf faayidaadhaaf gara utaa jennee utaalu rakkoo miti. Kan gartee waan kana hubannoo malee akka maccal jedheetiin dhiiga namaa kanarratti akkasitti gartee qoosulleen kan dhiiga namaa kanarratti homisaan jiran kana waliin jiruulleen hedduudha jechuudha. Kanaafi bakka kana kanaafidha gartee kan haati wabiillee kan isiin dubbatteef jechuudha. Ajjeesuu qofaa miti maqaa balleessuudhaafi intalaan waliin akkas ta'e intalaan waliin bahee intalatti maal taate hin haasa'amachuudha yeroo garaagaraatiitti. Guyyaa tokko haga gartee isaan isa diqqeessan kana caalaa diqqaatu ta'an namoota dhiiga nagahaa jechuun haacaaluu keessaan haacaaluu qofaa miti. Fakkeenyaaf maqaa haacaaluu xiqqeeroo meeqatu garaafata. Hacee manaa fuutee baate jedhanii basaastota isaaniin dhugaa haguuganii ajandaa hin jirreen olola oofanii warri ofii salphoo si se'anii maqaa kee xureessuuf bu'anii ka'anii. Hacee koo kan baatu ganamaa kan galtu galgala dhuftaa keen eegaa balbalan ilaalaa garaan na rifataa onneen na dhahataa mirri sodaanatti nam'ee qaamni na hoollataa bilbilli keen ka'u rukutamee keen dhagahee yeroo na labahu lafatu naan maree amanuun dadhabee ol seenee gadi bahu sagalee keen dhabee ata diriirteetta haceekoo fuulli kee gammachuun guutame. Riiba keessa jirta jedheensi kaasuuf muddame kaaseensi hammadhe morma keettan marame awwaachuu dadhabde iyyeessi waamullee nagattee deemta jedhee ammallee namanne maal jette haceekoo jechi kee ni dhumaa wabuu milkuu giiftuu uummata keetiif dhaamsi kee maalumaa waan nu dhaamne deeme warri ajjeessistanii fi warri ajjeessitan nutti himaa waan gootanii fi waan gosistan isinumatu harkaa qaba. Haceekoo booyee sin deebisuu iyyuu sin hambisuu. Nutu si ta'e situ nuun miidhaa midhaan nyaannee miidhamnee muuxannee dhugaa kee baasurraa ukkaamamnee hafnee dhugaa sobaan dhuguun dhiigaan dhiquun hacee ajjeesanii boqonnaa argachuun akka hin taane beekaa ribanii jiraachuun. Warri hacee ajjeestanii fi ajjeesistan dhiiga hacee qeerroo fi qarree lolaastan umurii keessan guutuu isin haa eeyyisiisu wal isin haa nyaachisu. Hin bade naan jedhu kan badan isaanii hin hafe naan jedhu kan hafetu isaanii isaanoo hin jiran dhiiga kee dhuganii si dhoksina jedhanii ofii dhokatanii. Naafifi hacee koo wabuu milkuu giiftuu keessattan si argaa uummata kees dabalateeto anis nan jiraadha abdii si godheeto asumeef as dhihoon haa haftu boqonnaa dhabdeetto galatooma. Akkasuma galma kana keessatti immoo namoota hedduu kan gartee gara booreessee namoota hedduu namaa booreessee yeroo haaceedhaaf dhaamtee iskiriiniidhaan daawwannee deebina. Galatooma.
Galatoma. Galatoma. Daiman haji rabbi bakkan agau hati wabi lugumati lugai sara haji kohamiti ke rogar te maka haji ratin waregaman meka tam yechura kan haka rade te garte maka haji kanan hirajran meka tam ira akasuma garte ajechan namota godota jechumo garte akka haji ratira wate kan garte bihun akka isaratira wate meka naka walfakat len heddura unda saniti yu dugan isani numo bati yechura guya tokko haga inumayu oromo hanga haje ngarte fakena isarra haga kabu haga garte haje oromo ra haga kabu inumayu oromo hindu banne yechura atu wabi aske set fakena fi oso haje ta tiran tana duga isani hagam takka kenne barbadu duga garte hagam takka kenne duga daf jiratu ifa gote akka garte nama heddu hin amane du batte yechura gal mahana ke sa garte fakena fakan isani wali inta e min mana katu mega ta mechura kan garte iga haje datin harka hakate harka gi shakate din kan ta atin jiro chura dugan isa ole bubule guya takano mabate chura ini na moto kulukuru da biye sanke satti waldura du banga dina kamatin jiro haje ste akasuma kambiroti se chura numabati olte bubulte guya to kormabati arabdu mobala drai anga copy brati wore devinoti naga natura.